Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii hordoftoonni wal habarru TV nuti nagaa jirra alhamdulillah. Hada ciree haala salphaan hojjetan tokko qabadeen dhufee jira. Moor warri dhiiraa kan maatiin qabne warri singilii ta'an haala salphaan itti fayyadamuu danda'anii. Gara hojiitti yoo deebinu wantoonni nu barbaachisan qaariyaadha. As bira qaariyaa kattafame, as bira killeedha. Daabboodha. Daabboo ka barbaadanii nu hojjechuu danda'u. Kun ka bitame akka tasaa ta'e ka manaan bitadhe. Itti aansee ketchupidha. Ketchup nu barbaachisa. Soogidda kuni soogidda. Achi booda sukkaara nu barbaachisa. Kuni qodda barbarreedha. Zayita illee wantoota nu barbaachisan jechuudha kunniin. Amma gara hojiitti yoo eegallu jalqaba killee keenya qopheeffannaa jechuudha. Daabboo tokkoof inni killee lamaa singaa garuu isin akkuma barbaadan sadillee godhachuu hin dandeessu. Qorsii baay'ee salphaa ta'e tokkodha. Itti aansee sukkaara baay'eellee guddistanii maankaan tokko ni gaha. Soogidda itti goona. Ani soogidda harkumaan fayyadama. Irrallee na jaraan taruu hin guddatullee baay'ee xiqqoo kan ta'e itti godha. Xiqqeessaniituma itti gootu. Sana booda qunda barbarree itti goona. Xiqqooma itti gootuun guddistanii. Sana booda akkanatti waliin dhoofnaa jechuudha. Akka wal fudhatu kunniin sadii. Baay'ee salphaa kan ta'edha. Yaada keessan naa barreessaa. Share, like, subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Wantoota baay'ee gara fuulduraatti qabannee dhufnaa. Waan beeknurraa wal barsiisuun yaada bareeda kan jedhurraa yaada kana murteessine. Egaa kana gooneen booda daabboo keenya murraa jechuudha. Bakka lama adda baasna jechuudha. Akkanumatti wal qixxaatee adda bahe moo filatamaadha. Akkuma argitan kana adda baasna. Okay, san booda wanta ullaallaa jechuudha. Sana booda maxbashaa keenya irra godheen jira. Maxbashaan oo'eera. Ibidda baay'ee haayirran goonu miidiirran godhayani isin akkuma barbaadan gootu. Garuu ibidda haayirran godhina maaliif dafee gubataa dafee gaa. San booda ooyila itti goona maxbashaa keenyatti. Eega ooyila itti gooneen booda maxbashaarra bakka hundaa isaa waliin geenyaa jechuudha. Akka hin qabanneef ooyila kan itti goonu, zayita kan itti goonuuf. Sana booda killee qopheessine isaan finnee itti nannaa jechuudha. Eega killicha itti nanneen booda daabboo murree kanneen finnee keessa kennaa jechuudha. Eega kenneen booda maxbashaan sirriitti inee beekaatumaanii akkana jalaan gubnee fi ibidda sirriitti illee gadi aanaa ta'uu hin qabu. Akka irra dabrillee ta'uu hin qabu jechuudha. Sana booda ketchup duratti isin mul'isisan hanga murtaa'e hin guddisnullee itti goona. Moor daa'imman immoo nyaata kana baay'ee jaalatanii warroota daa'imman qabdaniif ketchup keenya eega itti gooneen booda irra dibnee waliin geessinaa jechuudha. Achi booda immoo qaariyaa dura kattafne san finnee akkuma fedha keessaniiti. Qaariyaa garuu dhiisuus dandeettu godhachuu garuu yoo itti godhatan appetaayitiin keessan immoo akka isinii banamu fayyada. Yoo xiqqoo keessaa nama gube namatti tola jechuu barbaadee. Okay, sana booda eega kanneen itti gooneen booda hin garagalchinaan kana fayyadamaa yoo garagalchu baay'ee nama dhibu. Isaan garagalchan hin garagalchinaa jechuu haaluma argitan kanaan. Ibidda sirriitti eeggachuu qabna nyaata kana waliin keessumaa yoo gubata killeedha waan ta'eef haphiidha killeen ibidda hin dandeettu.
adaduma inni onnaa jedhuun immoo deebitanii ibidda keessanii hir'isuu dandeettu jechuudha. Itti garagalchuu isaa immoo dafaa osoo garagalchinee moor filatamaadha. Akkuma argitan kanatti dafaa garagalchuu qabna. Ibidda akka isin jalaa guddanne hin gubata. Ibiddi guddate akkanuma haaluma kanaan itti garagalchina jechuudha. Akkanumatti itti garagalchitu jechuudha. Killeen moor bilchaatuu qabaachuu si hin beeksisa waan ta'eef killeen aga bilchaatutti akkanumatti eegdu. Daqiiqa muraasa yoo guddate daqiiqa 5 yoo ta'e baay'ee yeroo nutti hin fudhatu. Baay'ee salphaa kan ta'e mana keessanitti hojjedhaa. Yaalaa yaada keessan naa barreessaa. Share, like, subscribe gochuudhaan komentii jalatti immoo waan sirreessuu qabaadhe yoo jiraadhes naa barreessaa. Waan itti fufuu qabaadhes yoo jiraadhe naa barreessaa. Nu jajjabeessaa. Haaluma kanaan itti garagalchinaa jechuudha. Hedduu irraa turuu hin qabnu. Hin gubataa. Killeen haphiidha. Kun akkuma argitan kana halluun isaallee baay'ee bareeda. Kun akkuma argitan kana ga'ee jira jechuudha. Maaliin gahaa isaa maaliin beekna yoo jettan maybe gaafii isin katawa amma killeen as bara kun hin beeksisa inni akka bilchaate kun killee kophaadha daabboo ofirraan qabu hin beeksisa jechuudha bilchaachuu isaa. Kanaafuu amma irraa baasna jechuudha. Ganuma nu fudhata yeroo baay'ee gabaabaa ta'e keessatti qursii haala salphaadhaan hojjannee qopheessuu dandeenya jechuudha. Kun akkuma argitan kana amma irraa baasee jechuudha. Karma salphaa ta'een irraa baasee jira. Ciree kana fakkaatu. Kanaafuu yaada keessan naa barreessuu hin dagatina. Ingidiya qursii keenya hojjannee geessineerra jechuu keessa isaa isinitti mul'isa maal akka inni fakkaatu. Akkuma argitan kana jira adabaawwan isaa beekamaadha kana fakkaata. Qaaraanis keessaa buutee hin beeksistii jechuudha. Kana fakkaata yaada keessan naa barreessuun share, like, subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu turtii gaarii bakka jirtan nagaan jiraadhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.